Uumaan adda nu baase osoo hin taane akka adda bahuu hin dandeenyetti cimsee nu dhaabe. Ani maqaan koo Boonsaa Garramaan jedhama. Kan hin dhaladhee guddadhe magaalaa Adaamaa yommuu ta'u, harmeen koo fi abbaan koo anaan baay'eetti na jaallatu. Sababa ana malee hin qabneef kunuunsa addaa argadheen barnoota koo haala gaariin baradhee xumuree jira. Ani turtii barnootaa yuunivarsiitii kootti riyyaa baay'een jaalladhu baafadheen hanga ijaaf olamanuu dadhabnutti jaalalaan ol faana jirra. Jaalalli keenya baay'ee kan nama hawwatuu fi namatti toludha. Jiineetuu Darrasaa ma'asuma magaalaa Adaamaa keessa kan jiraattu amma gara Finfinnee kan jirtu akkam nagaa keetii. Ani dhibee tokkollee hin qabu. Ni beekta miti osuma si faana taphadhu akkan si yaadu. Jaalalli kee bishaaniif nyaata akkanaaf caalu. Siin maal jedheen akkan si ibsu hin beeku garuu jireenya koodhaati anaaf. Jaalalli keenya namoota baay'eef gaaffii ta'uu danda'a. Akkamitti hanga kana wal faana ta'uu danda'anii nun jechuu danda'u. Waan baay'ees haasa'uu danda'u. Garuu dhugaan lafa jiru jaalala dhugaan akka wal faana jirree fi wal jaallachaa jirudha. Baay'een jaalalli dhugaan hin jiru hin baacu malee nun jechuu danda'u. Isaan jedhanis garuu jaalalli koo fi jaalalli kee dhugaa qormaataan kan hin miidhamnee fi utubaansaa kan jabaate waan ta'eef jaalalli keenya qormaata kamiinuu hin cabus hin dabus. Sirriidha baay'een isaanii jaalala keenya addaan kutuudhaaf wantoota hin jirre ana bira fiduun kan ati hin goone anatti himuun kan hin raawwanne immoo sitti himuun qormaata hedduu keessa nu galchanii nutti haasaa turan. Nuti garuu sana keessa dabarre hangaarraa itti wal faana jirra. Qormaanni nu quunname sun itti nu jabeesse malee nu hin cabsine. Faallaa isaa jaalala keenya irra caalaatti nuuf dabale malee. Qormaanni yeroo dabalaa dhufutti humnaa ol yeroo namatti cumutti akka darbu sirriitti amannee keessa darbuun dirqamadha. Qormaata kamiyyuu kan mo'achuu dandeenyu irraa baqachuun osoo hin taane cabsanii itti galuun wanta uumamu hunda isaa irratti ogummaadhaan keessa darbuun mo'achuu ni dandeenya. Anaaf jaalalleen koo qormaataan yeroo miidhamnetti isheenis anis sodaa tokko malee wanta gaaffii nutti ta'e irratti mari'anna turre. Sababa kanaaf jaalalli keenya hunda irra darbee as gahuu danda'eera. Kan nama asafuudha. Namni kan hin jirre odeessuun nama walitti naqaa oola. Waan baay'isa xaa'ulu. Namoonni hedduun garuu waan isaan xaxan hundi isaaniif akka ta'u hin beekan. Yeroo ofitti fakkaachuu danda'a garuu miidhuuf jedhanii gaafa miidhaman baay'ee nama gaddisiisa. Sababni isaa hunduu kan facaase hammataati. Anaa fi Jiinetuun kanuma facaasne waan hamman itti fakkaata. Nagaa fi ilaalcha gaarii waan qabnuuf nama hundaaf uumaan adda nu baase osoo hin taane akka adda bahuu hin dandeenyetti cimsee nu dhaabe. Jiinetii koo bu'uurri jireenya koo maddi gammachuu koo yeroon gaddu siin akkan gadda koo irraanfadhu har'as ta'e bor gara fuula duraatti hin dagatiin hunduu maalummaa jireenya jaalala keenya haa baru jedheen miidiyaa kana irratti waa'ee koof waa'ee kee ibse. Si jaallachuun koo hin na boonse hin na kabachiise malee na hin miine sin jaalladha urjii koo. Waa'ee kee garan deemutti yoon lallabee odeesse hin kufu garuu ammaaf na haa ga'u. Jaalalli keenya akkuma ammaatti mudhii isaa hidhatee itti haafufu firii isaas yeroo muraasa keessatti ni arganna jedheen abdiin qaba. Bakka jirtutti hamtuun sin argin namnu sin na jalaa hin tuqin hangan si bilbilutti nagaan naaf ture sin jaalladha hojii koo yeroo koo. Damma maqaati jalalaan na boojite na boojite na boojite intala Oromoo ofiiti jalalaan na boojite na boojite na boojite goota jaalalaa ta'uu kee onnee kiyya ragaa baate dhungoo miti ammannaan miti booriin keetu qoricha warra milikiinaaf kotoo tokkicha dhungoo miti ammannaan miti booriin keetu qoricha warra milikiinaaf kotoo tokkicha. Deebisee galfachuudha. Shillimii riibaa takkaan na beekachiise nyaata fi dhugaatii argaana jibbisiise. Garaa naaf naasisii boo'ee rabbi kadheeto tolee naaf jette waan ofii yoromtittiito. Finjaaladha yoo jettu afaan jedhama goote amanuun dadhabee anachuu natti fakkaate. Guyyaa boqonnaa keenyaa dhuftee ana bohaarti.
quuqa laphee keerran ciisa.